Hi. Arra prank adda takkaa isiniif qabadhee dhiyaadhe. Prank isinis maal akka ta'e waliin ilaallaa. YouTube keenya like, subscribe godhuu hin dagatinaa. Continue itti fufa. Arguuf teessaa irra arguuf ta'a waan isa dubbatu. Haa, burqaa. Haa, eessa jirta bi? Maali maal guyyu kottu mee dafi har'a haa yaada tamatti si barbaada dafi si barbaada jira har'a dafi. Haa, dhimma hatattamaa kan si barbaada jira dafi akka amma dhuftu fara amma bashokkaa itti akka dhuftu fara, okay? Dafi laa dafi si barbaada jira har'a si barbaada jira. Ayi dafi. Hanga namatti namni akka saayibaa nama saayibaa jechuudha. Nama saayibaa biraa eegamu. Nama saayibaa saayiba hin jirtu saayibaa. Amma jaartii fi biyya abbaa ta'e eeggataa. Jaartii fi biyya abbaa ta'e eeggataa. Awoo seeni saayibi. Seeni. Aleekum salaam akkami. Maalidha? Awoo saayiba kiyya taa'e kottu taa'e akkami. Ah mana fayyaadha akkami jirta. Akkami. Awoo saayibi jirta. Maal akkam qabu koronaa qabu namni. Ayyee maal jirta? Koronaa nu beeku koronaa beeku beekta. Akkamiti? Jirta bibi? Maaliif jirta? Badde? Haya. Maal taare akkam soomanii maal jira? Haya deessi kutti soo. Awoo inni saayiba kiyya maali waan sirraan fakkaan gadi jira. Amma soomana illee yaabita. Waan sirraan fakkaan gadi jira. Waan jettu Dhugaan baana maali saayiba kiyya ati kanatti tuusi kanatti suura baana. Laa jechuun akka tuusu goon qabu kanaaf jechuun saayiba kunneeti uffata kee hojjechaa jiru kiyya. Jechuun bar ni beeka saayiba kiyya. Akka ati aartullee kun hin taane akka ani aarullee waan aarullee wanti aarullee hin dalagin qaamaa. Maali maali ati na feetu sun? No jechuun irra kan gara qubaan akkasitti bilbila jaartii isaa fuutee gisee isii bilbiltee waa'ee duudaa ta'u maali ati jaartii jechuun beektu dhiisee. Haa saayiba kiyya. Keessi hin qaqqabini sagalee kun godhu qabaa. Ay maali kun qofa taasisa. Waan jettu fa'a. Haa saayiba kiyya waan gilsi si taasisaa jiran waan dhugaa jechuudha. Sirraa dhugaadhaan irraa dhugaadhaan maal haasa'aa jira maali dhugaa miti kun. Dhugaa ganda keessan urraa mura facaafatanii horatanii. Osoo mana afaanii qabna Oo billaalee. saayiba kiyya namni si barbaadeef saayiba kiyya dhimma kun dhimma kiyya dhimmi kiyya dhimma isaati jechuun si barbaade. Ati immoo sirmaamni haamte. Kanaafii siyaame kaayeessa kanaafii siyaame maali. Tun maali waan tabaati fi jaarsi biyya baay'ee galaan keenya. Haala dabalaa. Eenyurratti maatii irra dabalu jaartii dabalu naamtee turte. Ati yeroo ishee hojjaa sun ture bakka naamtee turte. Awyaa akka inni hoggataa kanaa. Jechuun bara ati bara maali jechuun wanni kanaatu saayiba irraa fakkaatu jechuun sin jedhu waan biraati. Ofeetii sobaa rakkoon qabu siin fuusa obboleettii sirra kan jirtu na gaafatu. Alaasii jalaa qabee Si jalaa qabdee bilbiltee turte na hojii haasaa jira kana kana waan saayibni jaartii obboleettii jaartii saayibaatiin jennaan jee mamma naan jedhu. Bahugaa wallahi billahi ibsuu kan saba jettu ibsuu kan yaadda kana kana. Gaajetta jeetallee siraa guutuu hin jiru rakkataa kaarraa dhiisu. Aboo saayiba kiyya maaliif sirrii ani bara ammoo si lolu osoo hin taane waan kana dubbii kana gartee akka saayibaatti jechuudha waan saayibaa kan fakkaatan takka wajjin galee tokko wajjin tuqee waan akkanaa ammoo akka ittiin deebinee siraa barbaadu malee homaa rakkoon qabu jaartii bilbiltee hojii haasaa waan rakkoon qabu kun garuu siraa Qaama isii wallahi wa billahi dheengadda guyyaa ati na kana jalattee guyyaa seenaa booda. Guyyaa isa maaliif fudhatte tokko ishee tanaa fudhattee fayyee. Ati bilisa kan fudhadhu guyyaa jawwala Kun fudhadhu. saayiba kiyya bilbila kiyya bilbila dubaashii dawalaa fi naannoo ittiin irraa qorne waan asuu buufeef. Ayaa haa fudhu maalin jaalan isii. Sitti jala bira jirtaa maalin jaalan. Dawwatee gisee hojii haasaa jirtu. Dawwatee akkana maal rakkoon qabu dumaa ishee bakka dumaa ishee isiilleen kan tokko sin jettee dumaa ishee naan bakka rakkoon qabu dumaa sin jettee haa duruu walii galta jechuudha. Arfaa keessatti. Wai dhiirti zamanaa waa batte. Ani bar saayiba kiyya afaan isiin irraa hin dhageenye. Afaan isiitiin naa himtu iddoo hunda afaan isiitiin naa himtu. Gimmaashuma kana jedhu. Ee isiin naa jeebaa jaartii yaa jaartii waan dhostu. Ati jaartii waan dhostu qabdu. Ala Afrikaa. Laa jechuun bara naa amanaa waan taane naa amanaa waan taane asiin kana siin fara ayyee tasaa godhe. Anis akkamitti uumaan si fadhuutiin bakka ni yaamti mucaa kana karuma dhugaatiin gaafadhee yoo ni fi yoo karaa nu dubbii jiraatti naa sirraa waan kanaaf hin eegamtu ni gaafadha jechuun malee waan biraatti miti. Akkasuma Anis hin bala sana akka jee amma laal majaa Ni qabaa jaarni qaba jaarni. Ayyee takkee jira qabsi naara dawala na bataatti takkee kun amma irra dawala na geessa abbuus na badeetti. Awwataa yoo si galtaa ta'e yoo si galte rakkoo si yoo si galte gartee ani si rakkachuu hin fadhu yaa. Si galaa ani rakkachuu hin fadhu maal illee ishiin ammaa sirraatti qabdu waan taateetti ayidaa waan ani ta'e turte bakka ammoo si sirraa yaada akkami si gisu. Yoo sirraa sirraa Osoo mana booda hin deemu. Hin deemu kana laata mana naa. Haa saa yoo soo mana booda beellama jaartii isheen ture qabachuudhaaf hin baasu. Haalli kun hin baasu. Ammoo murteessi sirraa yaada gara waan kanatti hin deebi'u yoo ta'e maal rakkoon qabu. Maal taata waan itti godhu hojii kee jiru hojii kee yaadu. Awwaanti bilaa leek Oo hojii kee jiru maal taata hojii dalagattee macaafa dhugaa wayii murattu. Bikka waa'een asirraa inni dalage saaba kee dhugaa. Saabni waan akkanaa warra dalagu. Awoo saaba kee taa'ee mun deebiin itiiti taa'ee itiiti waan hundaa haasaa waan finna eessa deemaa jiru. Somman laazaa kan nuyi Maal firra beekte jedhu bi. Irra dawwala haa bakka olii. Taa'ii firra beekte maal beekte ishiin dhufaa jirti jechuudha. Maaliif turre obsa? Ani gisee waan quban qabne kana nan dara naa raaba. Awoo quba qabdu saaba kee waan quba qabdu. Anaa quba qaba? Wanni ati quba qabdu waan jirtu. Waan kana jaallatni biyya sun jechuudha. Frank! Frank! Gaara! Kamera achi gubbaa. Kamera achi gubbaa eega. Kamera, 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 kamera. Frank, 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 Frank. Dhiifama niin godhaaf moo? Dhiifama niin godhaaf moo hin godhinaaf jettan? Yoo dhiifama godhe jettan niin godhaaf. Yoo hin godhe hin godhinaaf jettan immoo as jala koomentii jalatti naaf barreessaa. Anaa godhaa moo isaa godha? Atis naaf godha anis siif hin godha rakkoo. Laa ani sin godhu. Hoodha. Ani sin godhu. Umaa rakkoon qabu saaba kiyyaa waan fedhe haa godhu. Frank garuu hanqina isin kafalchiisu kiyyaafuu wanni kana kanaatu nu milki takka takkaas ni milki mudannoon takka waan baay'ee waan jirtu mudannoon nama mudanne hin jirtu saniifuu Frank akkatti gammaddan abdii qaba. YouTube keenya illee like, share, subscribe godhuu hin dagatina. Faamii tuu. Tube, Faamii Tube, mana Burqaa. keessanii Tube, akkasumas Burqaa Tube. Takka immoo Gursum. Burqaa Harar, takka immoo Burqaa Gursum, sadii nutti ni qaba. Faamii Tube, takka immoo Subscribe. Burqaa Gursum, subscribe godha. Like share godhuun hamilee teessan cina dhaabbadhaa. Qabi kameeraa.